Jirra jirtuu kabajamtootaa fi hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa kanneen biyya keessaa biyya alaa teessanii nu hordoftan marti keessanuu kabajniif jaalalli keenya lafuma jirtan marti sinaa ga'u siniin jenna. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya guyyaa har'aa qeerransoo waayyuu itti gaafatamaa waboo kaaba Oromiyaa kanneen yeroo ammaa kana maqaa Jeneraal Hasan Ammee Zarraafiin opereeshinii gaggeessaa jiran kaaba keessatti qabadhee isinii dhufeen jira. Haala kaaba Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa deemaa jiru kanaa fi shiroota diinni keenya xaxaa jiran akkamitti ilaalaa jiranii isaan sochii akkam godhaa jiranii uummanni keenya hoo sochii isaan godhan kana keessatti haala akkamii mijeessuu qabanii ka jedhuu fi hanqina ofii hoo akkamitti ofirratti arganii of sirreessuu qaban kan jedhu qabxiilee kana kaafnee kan bal'inaa waliin mari'annu ta'a kallattii maanan gara isaatis hin dabarsa turtiin keessan haga dhuma sagantaa keenyaatti nu faana haa ta'u isiniin jenna. Allo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qeerransoo. Ayo, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jajjabaattu. Jajjaba galata rabbii akkamti. Nagaa alhamdulillah rabbii galanni haa gahu galatoomii ulfaadhu asin nu argamuu keetii fi wanni si barbaannee fi yeroo ammaa kana diinni gaa karaa ati yaanne yookaan karaa kallattii si dadhabe karaa ati itti yaanneen si miidhuu barbaada yeroo ammaa kanatti akkuma guyyaa sadi dura aanaa arxumaa fursee gammoojjii keessatti ilma Oromoo tokko ajjeesanii meeshaa irraa hiikkatanii deemanii guyyaa itti aanu immoo achiin lolli ka'uu didee jennaan aanaa jiillee mugaa irratti nama motora saayikiliidhaan jimaa gara naannoo Affaar geessee jireenya isaa fooyyeffatuuf tattaafatu karaa irratti eeganii ajjeesanii saniin booda Oromoo fi yeroo ammaa kana buleeyyan keenya kuush ilmaan Affarii waliin nu buusanii yeroo ammaa kana gaa waan tahaa jiru agartee mee wanni kuni ati akka nama tokkootti wanni kuni maali fedhiin waan kana maali ka jedhuu fi kana duuba hoo maaltu jiraa jettee yaaddate akka keetitti. Egaa jaala kiyya silaa naaftanyaan durarraan jalqabdee sirna bittaa ishii dheereffachuu umrii gabaabaa qabdu kana umrii dheeraa jijjiirachuudhaaf yeroo hunda namaaf nama sabaa fi saba sablammoota garaagaraa biyya kana keessa jiran waliin neeqxee dantaa ishii bakkaan ga'achuuf silaa kasocho'aa turtee kasocho'aa jirtu ishiinuu durumaanuu shiraan biyya ijaaramteedha. Shirri kun silaa kanuma beekamu ammas haala yeroo kana faana biyyattiin jeequmsa hamaa keessa jirtiin dhaga'ama keessattuu immoo kallattii naannoo amma Amaaraa kanaa fi naannoo Affaar keessaanii lafa kana keessatti immoo ummata kana diina koottee akka addaatti waan shakkituuf ummata Affaarii fi ummata keenya kana waliin neeqxee gaddeebitee immoo ummata isa kaaniif isa kaan duula kaanitti neeqxee beekaa saaboteechi garaagaraa dalaguudhaan ummata kana waliin buustee dhiiga isaanii wajjiisee akka lafa kana keessatti nagaan hin uumamne ummati kuna akka godaansisaniif durirraan jalqabee waliin naqamaa ture. Waan haaraa miti siyaasaa yeroo ammaa kana shirri mootummaa naannoo Amaaraa dalagaa turedha. Kun waan mul'ataan turesi waan ammas mul'achaa jiru kan ammoo hubannaadhaan ilaalamuu qaba. Sa'aatii ammaa kanatti ummati keenya ummatoota akka Affaarii fi ummati Oromoo hidda latiinsa duraaniitiin illee takkichuma akka qubsuma ji'oogiraafiitiin illee ummata wal keessa qubachaa jiru. Ummata walirraa fuudhee horaa jiru kanarratti beekaa isaan akka waliin qabannee fi akka tokko hin taane waan garaagaraa dalaguudhaan ummata kana waan gargaaran fakkaatanii sababa ummata kana ittiin duula ummata walloo kana ittiin duulanii lola kana qabbaneessitan fakkaatanii ummata kanarratti duulanii ummata kana balleessuudhaaf shira xaxamaa jirudha. Ummati keenya kan hubachuu qabaa jechuudha. Hayyee galatoomii ulfaadhu wanti kuni uummanni keenya wanti kuni dhaabbatee waan kana yoo uummanni keenya dhaabbatee of ilaaluu dhabee miiraa keessa yoo kan galu ta'e wanti kuni booddee miidhaa akkam fida jettee yaaddati akka ilaalcha keetiitti. Miidhaa guddaa fida miidhaa siyaasaa qofa osoo hin taane miidhaa aamaa ji'oogiraafii lafa kanarratti ummati kun ummata diinaan marfamee jiru ummati asiin wal lolaa jiran kun
ofiisaaniitii badanii ummata kana balleessuu fedhanii dhaadannoon isaanii warri nafxanyootaa hara ummata sa'aachi ummata gara biraatiin wal lolanii dhaaduun isaanii kamiseedha wallo Oromoodha. Kana jechuun immoo hagam xiyyeeffannoodhaan ummata kana balleessuu irratti xiyyeeffatamee akka hojjetamaa jiru waan ta'eef sababa amma ummata kana duula fakkeessan malee ummata ka waliin naqaniiti ofii isaaniitii irratti hirmaatanii ummata Affaarii akka waan nagaa buusuu qaamolee bobbaasanii fakkeessanii ummata kana irratti lola godhamaa jiru agargaa jirra jechuudha. Kanaaf diina isaatii fi fira isaa ummati keenya gadi fageenyaan ilaaluu qabu. Kana yoon taane gaaga'ama balaan taane keessa isheenuu ni danda'a waan ta'eef ummati keenya hubannaan ilaaluu qaba. Lafa diinaan marfame keessa jiraachaa jiru kana keessa diina isaatii fi fira isaa adda baasee fira tarsiimootii fi diina tarsiimoo isaa adda baasee ilaaluu qaba. Yeroo amma Affaaroota waraantee waraanuu qaba. Affaarii yeroo kennuu qaba osoo fedhalleen taate. Kanaaf diini isaa isuma isa bira jiru kana diina Affaar kana namichatti naqaa jiru isa erga dhiisee isa ergame oofu faayidaan qabu. Isa ergaa jiru kanatti xiyyeeffachuu qabu malee diina dhaabbataadhaan jaarraa meeqa guutuu nurra taa'ee jiru dhiisnee ishii har'a nami ergee wallaalummaa waliin noqaa jiru irratti xiyyeeffachuu hin qabnu. Kana ummati keenya hubatee dhaabbatee ilaaluu qaba jechuudha. Galatoomii akka ajaa'ibaatti nu ilaalte madda waan sanii yoon dhabamsiifne warra achirraa wantoota garagaraatti sobamee fi gudhahuun waan san dhabamsiisuun hin ta'u dhugaa baanta. Kana gaa manduggoon keenya waan kanarratti yoo adda durummaan gahee akkamii taphatuu qaban jettee yaadachiiftamee isaanis akkuma jiranitti jiraataniitu. Ilaa wanni nuti jechuu qabnu ummati keenya dhugumaan namni Oromoo ta'e namni Oromummaan dhiigitti dhaga'ame maanguddoolleen ta'e dargaggoolleen ta'e qarreelleen ta'e wanto ummati Oromoodha lafa kana keessa jiraatan dhimmi jiru dhimma sabaati dhimma lafaati dhimma lafeeti. Kanarratti paartii siyaasaa yoo hin barbaachisu kun dhimma badiira nama jirutu siyaasaa ooma nama lubbuun jiraatetu bulchiinsaa fi waa'ee qaroomina waa'ee siyaasummaa haasa'uu danda'a. Siyaasaa fedhe oofuudhaaf siyaasaa fedhe firfaarii warra Habashaa argachuudhaaf jecha Habashaaf lukkee ta'e isuma keenyatu uummata keenya irratti duulchisaa jira. Fakkeenya yoo ilaalle yeroo ammaan tana karaa haxummaatiin, karaa dawweetiin, karaa jiilleetiin warrootan hidhatan uummattoota keenya warra siyaasaa keessaa qoodan qabne warra hidhannoo mootummaa kanaati waan takka hin qabne warra dheedaa fi qabeenya isaatiin bitate horii isaatti uffatee nagaa beeladoota isaatii ittiin tirfachuudhaaf qawwee bitate waliin guuranii har'aan tana eessa jira karaa baatee naannoo Gurree jedhamu jira jechuudha. Waliin qabame maqaa juuntaa lollaa fi maqaa shanee jalaan dhufeetti shanee lollaati. Yeroo ammaa abbaan uummata keenya achi lolaa jiru kana eenyu dirmateedhaaf kunatu waliin qabamee ciisee jira jechuudha. Nama 300 haga 400 ta'u. Horiin itti qalamee maal itti godhamee mootummaa kanaan sobamee fa'a qoraan ibiddaa qopheeffamee taa'ee jira. Garuu uummati keenya achirraa jiilleerraa guuramee inni as dhufe suni manni isaa achi lolamee diigamaa jira. Inni as taa'eeti juuntaa lola jedheeti bakka takka walitti qabamee taa'eeti horii beeylada ilmaan hiyyeessaarraa guuramee dirqiin guddifame kana nyaachaa jira jechuudha. Kuni hagam eessa nu gahuu hin danda'u. Yeroo ammaa kana utuu alanis achi jedhanis waan takka fiduu hin danda'ani. Juuntaas jedhani maalis jedhani shanes jedhani mootummaa reeqqisee kufee lafa gahee jiru dhidhiitachaa jiru akka nurraatti hin kufne ofirraa achi dhiibuudha malee har'a achi utaaluu as utaaluu wanti ta'amuu danda'u waa takka illee hin jiru. Garuu of jiraachisuuf of tiksuu qe'ee ofii tiksuu lafa ofii irratti immoo uummata ofii karaa takkarraa waliin hiriirsanii deemuun dirqama keenya lubbuu keenya jireenya keenya kana bira wal maddii dhaabbachuu wayya. Seenaa maqa kaleessa hojjetanitti har'allee maqa sanarraa goranii seenaa xiqqoo haaromfachuu osoo danda'anii osoo balee arganii ofiillee balee isheen irra takkaa jiru uummata keenya baleen nequudha warra utuu alaa jirudha. Qileen neqaa jiran qilee keessaa haa wal baafnu jennaan jechuudha. Okay, galatoomii ulfaadhu akka ajaa'ibaan nu ibsitee jirta. Meegaa yeroo ammaa kana maqaa Hasan Meezarraafiin isinis maqaa isinii kennamee dirqama fudhatanii sossoohaa jirtan. Yeroo kanatti mee isinoo haalli kaaba keessatti itti sossoohaa jirtan haala kamirra jirtanii
wantoota tokko diina tokko warra uummatattis bu'aa baase tokkos adabaa jirtan jechuun inumaan dhagaa haa ta'u garuu mee isin haalli jiru akkamii eegaa dirqama san fudhattanii addatti maqaa sana meezarraaf kana moggaafattanii ofii fudhattaniin booda haalli isinirra jirta yeroo ammaa kan akkamii uummanni hoo haala kamirra jira akka kamitti isin hubataa jira. Egaa opereeshinii yookaan duula maqaa moggaafannaadhaan nu qofa osoo hin taane waboon kallattii godinaalee Oromiyaa bakkoota garaagaraa keessa jiru sochiirra jira hirmaannaa hagana hin jedhamnee fi wareegama hagana hin jedhamne kafalee bilisummaa saba isaa kanaaf dhaqqabsiisuuf kaleessatti kufaa jiru fiixaan baasuu fi opereeshinii haraara jira. Kanaanis nutis akkuma kutaalee Oromiyaa godinaalee garaagaraa akkuma kanatti deemamaa jira. Garuu yeroo ammaan kana haga danda'ame sochii hagoomu malee maqaa duula mootummoota habashoota amma kallattii kaabaa kanaan wal lolaa jiranii sirni Itoophiyaa afaan qawweetiin ijaarame afaan qawween isaa guutummaatti eessa deebi'ee jira har'a eessarra jiramaa eenyurra duulamaa jira yoo jenne lafi boorqannaa ta'eetiin walitti duulamee jiru kun lafa keenya lafa kanarratti haga danda'ame akka kutaalee Oromiyaa garaagaraa kaanis firii keessa deemuun hagam akka kaanii milkaa'ina guddaalleen argachuu baatu haga danda'ame diina guddaa Itoophiyaa akkuma keessa ka jiru kanaan wal qabatee uummata keenya hiriirsinee wareegama uummata keenyaa fiixa baasuu fi bilisummaa isaa bakkaan gahuudhaaf waraanni kaaba Oromiyaa keessa jiru dura socho'aa ture har'allee immoo itti jira bakkoota garaagaraatti illee ittuma jirama. Garuu opereeshinii ana keessatti uummattoota keenya afaan faajjiidhaan mootummaan ittifachaa jiru kun waan akka illee hin jirre taattifachaa jira malee har'a uummata nagaa fuudhee uummatuma keenya kanarra duulchisuun takkani jira. Kanaaf kun osoo nurra dhaabbatee gaariidha haalli jiru bifa adda ta'een duulli jiru duulamee jira. Kan ammoo fiixaan baasuuf uummanni keenya illee hubannaa guddaa qaba. Inni hubannillee ni jira keessa dheedhiin kun immoo bilchaachuuf wal bilcheessuu qabna wal bira dhaabbachuu qabna. Yeroo tireen kallattii hundaan amaari kallattii kanaan waliin bobbaatetti bilisummaa uummata isaatiitiif lafa isaatiitiif qe'ee isaatiitiif falmachuu osoo danda'u deemee lafa kaleessa madaan kaleessa shawaaroobeet irratti duulaadhaan akka bofaatti tumamee du'e kan osoo irraan fayyine dhiigni isaanii osoo hin qorin har'a warra sanirraa diinan qolcha jedhee bakka sadiitti deemee nuhum kan ammoo diina godhate wasuma kaleessa dhiiga walitti walirraa haqaa ture kan nurra duuluunis ni jira. Kan ammoo ummati keenya ammaan booda sirraa'uu qaba wal hubachuu qaba karaa takkarra waliin deemuu qabaa jedha. Okay, asirrattis waa tokkoon si hima. Yeroo ammaa kana milishoonni hedduun sababa lola kaabatee hin hirmaannu jedhu kanaan nama dideetu jira, gariin hidhameetu jira, gariin doorsifameetu jira, waa hedduutu jira. Warra saniinoo isin maal jettanii mee addatti milishoota warra ammaan dura ganda keessatti bakkoota adda addaatis haa ta'u maqaa duula kanaatiin gariin hidhamee gariin baqatee jira didee jira jechuudha. Warroota didarsaniin maal godhuu qabdanii ergaan isin qabdan maali? Warroota ammoo mootummaa kufuu ka'e kana ija guduunfatanii dirqamaan nama sossobanii akka loonii bakka takka akka dibaantu baatee keessa walitti qabaa jiran kanaan yeroo ammaa tana carraan isaan qaban maali jettee ergaa qabdaaf? Egaa warrootan baqatanii qe'ee isaanii gadhiisanii mootummaa kanarratti hin duulu jedhanii raasaa keessa maaxaa keessa jiraachaa jiran ni jiru. Bilisummaadha. Duuti jireenyi kattiin ta'uu danda'u yoo lafa qabaatanii yoo sabi ofii nagaa qabaate yoo biyyi ofii nagaa qabaate. Kanaafuu saba keenyaaf bilisummaa nagaa waaraa fuudhu qabsaa'uun dirqama sabummaati waan ta'eef ummati keenya warrootan qawwee qaban qawween guutee jira. Qawween biyya kana keessa jirtu keessattuu kaaba kanarra jirtu yoo jenne kijiban fakkaattu keessattuu gara godina keenyaa kana haala jiru yoo ilaalle qawweeleen ummati keenya qaban isa mootummaa maleettu akkasumatti qawwee gahaatu jira jechuudha. Inni warrootan qabatanii deeman koottaa jennaan maa wal baqan duu silaan haftuu duuti guyyaa malee silaa qabsaa'anii hin du'amtu haala deemamaa jiru argaa jirra.
حالة أماجر وجاجر يرو أمتا كيني دركيد أنكاساني كيسار قبين مساتين التتوت ساجران كانتي نوتي مالف والبقنا مالف والسودانا يو بدين جرات بيتا بدين دوغونغورا واني تأمي برا دربام واني دوغونغورا أبي بيكاني إرى ديبو أتو فلامالي دوغونغورا هجيني رجاي بقاتو لفلامتي نمي دوغونغورا واني قدا isa dogongora sun mu seena haaraa hojjete gocha dogongora sun balleessuu qabna wal bira dhaabbachuu qabna waliin duuluu qabna malee walirra duuluu hin qabnu kottaa qawwee keessan diinaa hiriirsitanii waliin hiriirree diina keenya ofirraa qolannaa waamicha akkasii goonaaf ummata keenya hundaaf. Warroota immoo kana diina kanaaf hiriiranii ammaan tana bakka garaagaraatti osoo arganii osoo dhaga'anii waan ta'amaa jiru. osoo hubatanii akkoopiyaa diinni mataa isaanii irratti akka isaan bitaa mirga hin agarree fi hin dhageenyetti gurra duuchee isaan qabee deemaa jiru kana gonkumaa hin ta'u. Makkalaakayaa jedhee humni inni durarraa qabee miindeessee ittiin hojjechaa shira meeqatti hojjechaa ture. Qawwee gatee baqaa. Natu si qabsaa amaarimaa du'a Oromoo dura du'aa jedhee qawwee isaa baatee Amaara dura fiigee wanni dallaa ta'uuf hin jiru dallaa Amaaraa kana qawwee keenya walitti diignee sirna bittaa naafteenyootaa kana dhabamsiisuu yeroon ishii amma. Kanaafuu kottaa jechuun ni barbaannaa jechuudha. Hayyee inshallah isaanis ni dhagaan jennee abdii qabnaa haga dandeenya sagalee keessan ulaatti isaan itti geessuu ni yaalla. Rabbii gargaarsa rabbiitiin waan tokko jiramu amma. Mee yeroo ammaa kana waraana TDF yookaan TPLF fi waraana bilisummaa Oromoo walii galee jira. Yeroo walii gale kanatti diina kuffisuurra walii gale. Amma namoonni tokko ni jira. Amma jarri kun iddasee waldiyaa yoo agartee irratti kareessa haga daandii baaburaalleen to'atanii jirantu mul'ata. Wanni kun waggaa gadi dhufee isin fixanii lafaa isin fixanii meeshaa keessan dhokfadhaa leenjii gaas fudhadhaa waraana yoo deemuu dhabdan leenjii fudhadhaa jennee akka isaan waan san hin dhaggeeffanne ajajaan san dhaggeeffatanii akka sodaa keessa galaniif wantoota tokko bocaa jiran. Mee TPLF ummata keenyaaf maali? Kan akka isaan sirriitti hubatan daqiiqaa muraasaan nu hafe gabaasuu akka nuuf ibsitu abdii qabna. TPLF dhugaa dubbachuu yoo ta'e kaleessa gochaa kaleessaa olaalle diina keenya dhugaa walitti himnaa diina turte diina siyaasaa keessammoo diinni dhaabbataa fi firri dhaabbatan guddoon hin jirtu kun ibsi yeroo irratti illee itti kennamamee jira haa ta'uuti kaleessa diina keenya arraleen diina keenya ta'uu ni danda'a garuu yeroo ammaa kanatti dhugaan jirtu maal yoo jenne yeroo kaleessa TPLF jechuun waraabessa kalee nu nyaatee deemee jiru. Inni har'a jiru kun hoo waraabessa har'a nu nyaachaa jiru inni waraabessa har'a si nyaachaa jiru ofirra dhiistee isa kaleessa si nyaachaa ture kaan hin reebtu isa har'a si nyaachaa jiru kan ofirraa dhoowwu ta'eeti isa kaleessaa sun akkasitti hin dhufne of eeggattaa jechuudha. Kanaafuu ammatti waliigaltee ni jirti hin jirtu waliigaltee diina sirna naafteenyaa har'aan tana ummata keenya mee kaleessa akkas godhaa turtee eebbisa addunyaa lafarraa harkiftee dhugaadhaa harkiftee jirti kana mormachuu hin dandeenyu ummata keenya miitee jirti har'a hoo maaltu ta'amaa jira inni kaleessa ta'ame sun nurraa dhaabbatee jira isa kaleessaa barbaadna jennee isa har'a nu nyaachaa jiru hoo of nyaachifnamoo isa har'a nu nyaachaa jiru ofirraa dhooneeti isa kaleessa nu nyaate sun akka nutti hin dhufne ofirraa eegna ka jedhu ummati keenya hubachuu qabna isa immoo gara kanatti yoo dhufan nu miidhuu danda'a jedhuu fi ummata nagaan miidhanii ummata nagaatiin waan jedhaniin hin qaban. Aga beenutti lafa keenya keessatti illee dabruudhaaf waliigaltee akkasii hin qabnu kallattii jiraniin mootummaa naannoo Amaaraati ummata Amaaraati abbaan zarraa fedhee kaleessatti fiigaa jiru har'allee dhaadachaa jiru ummati keenya wanni isaan laalchisu tokkollee hin jiru lafa isaati irratti nagaan of tiksuu ni danda'a of ijaaruu ni danda'a garuu maqaa diinni kun ofii isaatii kottaa isin leenjisnaa ka jedhu kalee maal leenjisin kalee maal hidhachiisin har'ammoon ummati Oromoo gaddeemee Tigree lollaatti
diini tokkoffaan isum kana lollaa malee isa sanii waan jennuun qabnu innis waliigalteedha. Waliigalteen kun dhugaadha. Diina kana waliin mootummaa har'a nu nyaachaa jiru kana abbaa irree kana shoror keessaadha uummata keenya aduu guyyaatiin fixaa jiru kana waliin taane ofirraa kaasnaadha. Waliigalteen jirtu tana boru maaltu ta'amaa haala yeroo boruu fi iftaaniitu deebisa. Gonkumaa waliigalleerra fira keenya jechuu osoo hin taane diinummaan keenyas ta'e firummaan keenya ammatti mootummaa kana kaasuun ala wanni tokkolleen hin jirtu jechuudha. Ayyee galatoomi jaal qeerransoo mee ammati carraa dhumaa sii kan nagaayii isaatiin keenya dhumateera uummata keenya akka waliigalaatti dhaamsa maal qabdaaf dhiiraaf dubartiin jaarsaa jaartiidhaan kanneen biyya keessaa biyya alaa jiraniif. Uummata keenya wannin dhaamsin an qabu dhaamsi addaalleen hin jirtu haala deemaa jiru fixaanii dhageenya kaleessa sagalee walii ta'amaa ture. Sagaleen kaleessaa sun firii har'aan tana jala geenye kana bakkaan ka'uuf waan ta'eef inni qawwee qabus inni harka qullaas inni keessa jirus inni ala jirus bakka takkatti wal deebi'uu nu feesisa, wal mari'achuu nu feesisa, wal dhaggeeffachuu nu feesisa. Kana yoon goone har'allee akkuma kaleessa quba ciniinnachuuf deemnaa jechuudha. Quba ciniinnachuuf faayidaan qabuuti ummati keenya burjaaja'insa siyaasaa warra TPLF fi warra gaddeebi'iiti habashoota kana jala harka dha'uun miti. Nuti ofii keenya of dandeenya. Eenyutti illee hirkannoon hin barbaachisu. Garuu mootummaa biyya kana raasaa jiru kana kallattiidhaan qabnee ofirraa buusnaadha. Kanaaf ummati keenya lafa keenya irratti adda durummaan abbaa ta'uun nuyi warra yeroo ammaatti olola garaagaraa ni oofan waraana keenya irratti maqaa garaagaraa ni moggaasanii sanii miti. Dhugaan jirtu bilisummaa ummata keenya fiixa baasuudha. Lafa keenya irratti abbaa ta'uu abbaa biyyummaa keenya mirkaneeffachuudha. Kana mirkaneeffachuu fi wal jala hiriiruu nu feesisa. Ishiin amma dibbeedhaan ta'e oppidiyoon akkan jettu Oromoodhaa fi Amaari firaa miti. Gonkumaa firalleen hin taane kaleessa irraa jalqabee haga har'aatti firas hin taatu. Diina jala deemanii Amaara jala sheenanii isa kaleessa balaaleffachuu maqaa balleessuu fi qabsoo uummataa kana gufachiisuudhaaf wanni ta'amaa jiru kun gonkumaa gurratti kennuun qabdani. Bilisummaan kan uummata Oromooti. Injifannoon keenyuma wottaa ololtuun haa ololtuuti. Olola bira dabree biyyi kun har'a ololaan deebisuun hin danda'amu, lolaanis hin dandeenye. Biyya kufaa jirtu tana irra jenne akka nurratti hin kufne achi ofirraa kuffifne biyya keenya irratti abbaa ta'uun amma waan ta'eef walii dirmachuun wal bira dhaabbachuun wal jajjabeessuun barbaachisaadha. Haa wal jajjabeessinu haa waliin dhaabbannuun jedhaan. Ulfaadhu maqaa dhaggeeffattoota miidiyaa madda nageenyaatiin kabajamisiin jenna. Ayyee baay'ee galatoomaa isinis jaalake.